Kebelar ini. Maayikiraan dalagu jisi. Rakkina qaba. Kan yoo akkas taasisna. No, waliin akka waliin deema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qabiyyee walaloo eegaluudhaan dura keessummaa kabajaa torbaan tokko dura nu ziyaaruuf ka'ee nu dhufe biyyarraa. Arra dhufee qaamaan nu idduu jira, baga geesse jennaan nagayaan nu bira. Baranii barsiisuun caaltuu ibaadaati nama hajaa baasu. Naayiroobiin hangafee Muslima addunyaa tajaajila raabsuuf gaafii adda addaa Qur'aanaaf hadiisa daliilchee gayyaasuuf, dogoggora bultii diinii wal qabsiisee ibsee gargar baasuuf, wal dhabbii obbolaa kan fagoo fi dhiyoo walitti araarsuuf, dargaggoo fuusisuuf, diin Islaamaa hojii isaati malee miti isa faarsuuf, dargaggeessa keenya obboleessa keenya baay'ee galatoomii Sheekh Anwar Yuusuf. Walaloo. Nu dhiphattee dachiin bal'oo ta'uusii wajjiinii, nu rakkattee jiruun qabaachuu wajjiinii, haa deebinu tawbaa haa jiraannu diiniin, rahmanni qabamuun nurraa hin badiini. Laalaa waan fakkaattu hariiroon Islaamni yeroo ammaan tanaa walii wajjiin qabu. Kan walirraa fagoo halaalaatii miti, warri ollaa jiruu waa walquban qabu. Kan gariin dhabarraa guyyuma addiidhaan mana isaa cufee keessa taa'uu agabu, garuu ollaan isaa osoo kana beekuu bira nyaatee quufee kan raafees darbu. Sadarkaan hammeenyaa keenya daangaan qabu, yoo akka keenya taate dubbiin haalaan jabdu, rahmata isaa qofaan mee nu haa dhaqqabu. Jibbaa. Mee dhagayaa obboleewwan Islaamummaa kan amantii takka walii wajjiin qabnu, akkasumaa wajjiin faallaa walii taanee dhageettii fi argaa waliillee jibbinu. Jaalatee yoo jibbees abadan tokkolleen hin seenu jannata, bar haga amanu haga wal jaalatu hin amanne qalbiin, akka waan amantii teenya tahee jibbi, toltuu wal dorgomaa kan nuun je'e Rabbiin, hamtuu wal dorgomuu nurraa taate dubbiin. Rabbitti amannee ajaja isaa godhuun dhimmuma aakhiraa qofa nuuf fakkaattee, duniyaa keessatti faayidaa fi barbaachisummaan isaa zeeroo taatee nu mul'atte. Sheyxaanni diina koo fi diina keessanii firraa eegaa je'ee Rabbiin nutti dubbate. Allahaa dagannee sheyxaan jala deemuun kunoo booddeen isii wal jibbuudha taate. Hin komannu Rabbi dogoggorri keenya nuun lakkise diinii seera jiruuf jireenya, kanaaf fokkinaa fi hundummaan hammeenya nurratti wal gahe nu muda diqqeenya. Kanaaf tan dabarte haa taatu fakkeenya, akka sirroytu nuuf tan fuuldura keenya qulqulleeysuu qabna namuu keessa keenya. Nu amannee Islaamummaa himachuun kun afaan malee onnee keessaa nun buqqaane. Kanaafuu maalummaan icciitii jireenyaa milkii fi gammachuu dhaanuuf adda hin baane. Jaalalti maallaqaa nurratti olaantee gabroottan duniyaa taanee gabroomfamne. Sanuma keessattuu milkii walii jibbaa, akkuma walirra jirru wal gaqqabaa. Wallaalamee qooda Rabbii harkaa qabaa, yoo obboleessi hirkate anaatu agabaa sehee gariin milkii mataa isaatuu dhaba. Guddinaaf sadarkaan jaalalaa fi aangoon horii wali qabuu qofa gabaabbatte. Osuma duniyaa gubbaa jirruu kunoo dachiin bal'oon qabrii daran nu dhiphatte. Halaalii fi haraam kan adda hin baafanne bitaa mirgaan qarshii fixuu qofa taate. Diiniin tuffatamee qarshiin jijjiiramuun, rahimni duniyaaf gargar mummuramuun, kunoo bu'aan isii rizqii Rabbii bal'oon nama dhiphifamu. Mootiin abbaa irree naasuu namaa hin qabneen biitii hoogganamu. Dhukkubni baay'atee dinagdeen du'uu fi barakaan dhabamu. Hin komannu Rabbi nurraayi sababaan nutti jijjiiramu. Furmaanni waa hundaa haqaan kan argamu Rabbitti deebi'uudha, rakkinni waa hundaa akka jijjiiramu. Rabbitti amannee waan gaarii hojjechuun faayidaan isiidhaa matuma keenyaaf. Ammallee yoo hamtuu badii adda addaa hojjennee miidhaanis matuma keenyaaf. Waan kana jechaa fi gochaanillee namuu ofirrattis garree addaan baatee nuufi akkasumaa wajjin iccitiin nu hin galle. Itti fufaa jirra shira sana ammallee, irra hedduu rakkoo nu afaan wallaallee numarraahi dubbiin taate akka malee. Toltu waliif yaada. Jiruu addunyaa dhumtuu tana keessa hanga jirru hunda waa hunduma caalaa haa qabaannu namuu sodaa Rabbii guddaa. Nama waan sodaatu hin qabne hubadhaa mataan isaa sodaa. Duniyaa du'umaan ilmi namaa hundi irraa deema boodaa. Saa hagam jiraachuuf namni kun wal jibbee shira waliin yaada. Waliin haa jiraannu, waliin haa jiraannu, hundummaan keenyaa toltuu waliif yaada. Asumarratti quramtee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu. Takbiir! Takbiir! Ee, sagalee teessan akkanatti nu uwwisaa. Rabbiin gartee takabbareetu cufa Rabbi isiniif haa uwwisu. Magaalaa keessanii fi jireenya keessanii fi wanni hundi keessan gartee oowwituu tanii fi nashaataa ta gammachuu isiniif haa taatu. Obboleessa keenya Waziir Rabbi irraa haa jaalatu, namanii fi gartee dandeettii walloo akka gaariitti qabu. Aartiin jechuudha gartee amantaa teenya keessatti, amantaa Islaamaa keessatti hedduu nu barbaachisa. Namni yeroon fi gartee waan biraatiin shaakala ta'u, yeroon fi gartee muuziqaa fi waan adda addaatti gartee jechuudha qalbii isaatii fi akkana jechuudha gartee kanatti achi deebi'ee jiru, hammoo achirraa as deebisu jiraatudha qaba. Aartiin Islaama keessatti hedduu nu barbaachisa. Warra akka isaa kana Rabbi nuuf haa heddummeessu. Isallee Rabbiin gartee jechuudha bakka guddaa Rabbi haa ga'u, Rabbi irraa haa jaalatu. Hassaan ibn Thaabit, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, sagantaatti aantu dabruu dura jecha tokkoon isin hin jaa. Walaloon murteessaa ta'urraa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam lola keessatti illee Hassaan ibn Thaabitiin, "Yaa Hassaan, mee ummata kana waa takka nurraa ji'inii," jaan. Dhaaddannoo lola keessatti jirtuutu jira. Kaniif gartee ummanni jechuu kaafiraa takka hoo gartee ummanni jechuudha amantaa Islaamaa irratti qabsaa'u, yeroo isaan walaloo fi waan adda addaa jaa dhufan, Rasuulli immoo Hassaan ibn Thaabitiin, "Mee ummata kana waa takka nurraa ji'inii," jaan. Walaloo gabaabduu Hassaan Rasuula loggonii fi Rasuula ibsu maal jee? وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك خلقت كما تشاء. Walaloo tana yeroon ifin dhaggeeffadhee fi yeroon dubbise hunda imimmaantu na dhufa jechuudha. Gartee Hassaan Saabit walaleessaa beekamaa amantaa keenya keessa jiru. Kanaaf walaleessota Rabbiin nuuf haa heddummeessu, warra akka Wazir kanaa Rabbiin gartee nuuf haa baay'isu. Sagantaa.